Kagalu jedhama. Sana booda federaala jala galuun isaa sun afaan Oromoo akka badu, aadaan Oromoo akka badu, akka hin dagaagne akka sadarkaa tokko hin geenye naannoo sanarraa akka badu dur Oromoo baafachaa akka turan beekamaadha. Durachitti walgahii garaa garaa akka geggeeffachaa turan beekamaadha. Garuu sun hafaa deemaa jira. Booremmoo sulultaatti sabbataatti galaanitti buraayyuutti dabarraan laga xaafuu laga daadhiitti achi darbeennaan kanarraa afaan Oromoo badaa deemaa jira. Jarri warri abashootaa duraan ashkariinuu ta'anii kan isaan dhufanii nu qabatan. Nuyi ashkarii keenya ta'aniitu nu jalaa hojjetanii hojjetoota keenya ta'aniitu hojjetaniiti. Bifa garaa garaatiin kan nu qabatan. Uummanni Oromoo kana beekuu qaba. Sunis na kakaase. Aadaan Oromoo kun baduura, afaan Oromoo kun baduura jedhee sirba hojjechuun dirqama. Dandeettiin qabuun hojjetee qabsaa'uun narra dhareen qabsaa'e nan sirbe weelluu sana nan qopheesse. Uummanni Oromoos dafee fudhate. Barattoonnis hundumtuu uummanni Oromoo biyya alaas jiru biyya keessa jiru sirba sana akkuma dhageen uummanni baay'een hiriira nagaa ba'anii wallistoota hedduunis sirbaniiru. Eegasiis wallistoonni sirbines hin jiru sabboontonni baay'een uumamaniiru. Silas jiru kan caalu immoo dhalate. Hidhamuun koo sabboontota meeqa akka horu beeka siluma yuutuun du'eeyyuu ani waan tokko natti fakkaatu. Maaliif kunis biyya kootiif handu'a seenaadha. Handu'ee sabboontota meeqatu na dudduubaan uumama. Yoo xiqqaate sabboontota miliyoona meeqatu uumamuu danda'a. Kanaaf jedheen gara qabsoottis deebi'uun koo gara qabsoottis galuun koo dhiigni dhangala'uutti turu dhiigni barattoota dhangala'uutti turu dhiiga malee bishaan miti. Kunuu baay'ee nama gaddisiisa. Maaliif anna harki koo na cabues harki koo homaa miti. Harki koo cabuun anaan waa tokko natti fakkaata. Kan na caalmii lubbuu dhabe immoo meeqa jira. Nama meeqatu kan fayyuu hin dandeenye jireenya isaatti deebi'uu kan hin dandeenye qabeenya isaa saamamee qe'ee isaarraa buqqifamee waan qabu dhabee ilmaan tokkittiifaa qabu warra ilmoo tokko osoo qabanii ilmoo tokkittii isaan qaban sanafaa ilmoo tokkoon isaan qaban dhabanii ta'antu jira. Rakkoo kanaan dudaraadha. Gara qabsootti dhufnee galuun dirqama nutti ta'e. Dhufnee gara qabsootti galle qabsoo keessatti isaa galatu sabboontonni Oromoo jaallatan sabboontonni Oromoo isaaf bu'an isaaf dhaadatan isaaf imimmaan buusan san achirraa akka dhaabnu abdiin qaba. Injifannoon uummata Oromoof. Kanan dirree qabsoo dhufe ani bara 2014 bara 2014 anas waan na dirqisiise tokkotu jira. Keessattuu kan kiyya baay'ee fadhe. Caalaa Bultumee weellisaa baandii burqaa burraayyuu. Kan oppiidiyoon naafu. Bofa maramee mataa baafateetu keessa ciisu. Lootuu seetee qoosaa turte. Nan arge. Roorrifama ilmaan Oromoo irra ga'uun arge. Kutaalee Itoophiyaa keessa isaan faana bakki namni ittiin wajjin naannofni hin jiru. Arge. Doorsisaa fi roorrifama Abashaanii fi ilmaan Tigraay. Kanatu na aarseen bosona see. Qabsoon kaleessa akaakileef abaabileen keenya hadhaadhaan nutti dabarsan nuti immoo dargaggoonni kaleessa dugda isaanii hidhatanii qabsoo isaan tirsanii iddoo kan asiin gaan kana ani immoo jalaatti margeen ulee isaan fiiganii na dhaqqabsiisan harkaan fuudhee qawweedhaan lolee diina koo injifachuu sodaachisnii fi doorsisni ilmaan Abashaa qabsoo Oromoo duubatti akka illee deebisu wanti duubatti deebisu tokko yoo kufe miiliyoonaan itti hirmaanna miti. Miiliyoonaan tarree galleetti itti hirmaanna. Jaallammee kan nu biraa kufe galeessa. Hagan waggaa tokko fuudhee as keessa guute kanatti jaallammee qaba. Jaallan akka lubbuu jaalladhu kanatti. Aduun diinaan galgala dambii keessa maggala sanyii gootaa duruu. Baroodee miniiraa kan diinotatti fincilu. Aduun diinaan galgala amboo keessa maggala sanyii gootaa duruu. Miniiraa kan diinotatti fincilu. Baroodee miniiraa kan diinotatti. Innaa seesaa muddame yeroo roorroo siigame eenyutti mataa gurbaa lammiitti malee. Barrin dabartii naftu lammiin galiyaa gantu. Kennaan dhiiraa tokkuma seenaan dheessuu maaluma yookaan kufu yookaan kuffisuu malee. Kutataan garaa kiyya namuuna baruu malee. Kutataan garaa kiyya namuuna baruu malee. Kutataan garaa kiyya namuuna baruu malee.
kutataan garaa kiyya namuuna baruun malle kutataan garaa kiyya namuuna baruun malle ilakkatti bareeddu hidhannoo ilamuudhii gootaa ilamuudhii gootaa ilakkatti bareeddu hidhannoo ilamuudhii gootaa ilamuudhii gootaa otuuloli manan ciisii maal manaa gootaa maal manaa gootaa jajjabduu kasibiila woboo yaa gooftaa diina irra hinna dhaqqabi jedhiini sabni keessi firiira jajjabduu kasibiila woboo yaa gooftaa diina irra hinna dhaqqabi jedhiini sabni keessi firiira irra hinna dhaqqabi jedhiini sabni keessi firiira yaamulee marri addaate daafana garaa namaate xiqqoo turii amma walagaa daafana garaa namaate daafana garaa namaate xiqqoo turii amma agartaa. Falmuudhiis naan jedhan akkamiin dhiisa falma yoggaa qabsaan malee kaayyoon hin geessu galma yoo diina leelan malee hin argatani caalma nus kaaneet taa'ee gallu nyaaphaa keenyatti qalma gochaa dabree yaadadheen boo'ichaan mankaraare kanarraa ofirratti argeen garaan gubadhee aare isa ormitti basha'u daangaa lammiin koo jaare karroorroon dhufee darbaan saba bal'aatti jaare wanta hedduu